Akka Itoophiyaatti peejiiwwan Feesbuukii gurguddoo ta'an sadarkaa tokkoffaarraa hanga shanaffaatti jiran eenyufaadha? Kabajamtoota hordoftoota maatiiwwan chaanaalii keenya, qophiin keenya inni irraa isa kanarratti kan xiyyeeffatee fi qophii baay'ee gabaabduu taateedha. Daqiiqaa 3 fi sakandii 20 qofa nu daawwadhaan isiniin jedha. Egaa kabajamtoota hordoftoota maatiiwwan chaanaalii keenya, viidiyoon kun eenyu eenyufaatu sadarkaa tokkoffaarraa hanga shanaffaatti jira? Top 5 Facebook page har'a isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Maddi odeeffannoo kiyyaa socialbreaks.com dha. Hanga xumuraatti na waliin ta'a. Namoonni haaraa taatan immoo please chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Karuma qophii keenyaattiin isin dabarsa. Shanaffaa, akka odeeffannoon socialbreaks.com jedhutti, Itoophiyaa keessatti peejiiwwan argaman keessaa shanaffaa irratti kan argamu peejii Yeenyaa Tube jedhudha. Peejiin kun namoota 2,300,000 oliin like godhamee jira. Afraffam, akka odeeffannoon socialbreaks.com jedhutti, peejiin Dirree Tube afraffaa irratti argama. Dirree Tube karaalee adda addaatiin karaa ummataatti dhaabbata dhiyaachaa ture yoo ta'u, peejiin kun namoota 375,000 ol ta'aniin ni hordofama. Sadaffaa, marrajaa.com. Peejiin marrajaa.com jedhamuudhaan waamamu namoota 3,322,000 oliin ni hordofama. Peejiin kun akka socialbreaks.com jedhetti peejiiwwan Itoophiyaa keessatti argaman keessaa sadarkaa sadaffaa irratti argama. Lammaffaa, peejiiwwan lammiilee Itoophiyaa keessaa lammaffaa irratti kan argamu peejii maqaan isaa Tawnet jedhudha. Tawnet namoota 3,339,000 oliin ni hordofama. Peejiin kun akka socialbreaks.com jedhetti sadarkaa lammaffaa irratti kan argamudha. Tokkoffaa irratti, akka socialbreaks.com jedhetti, peejii muummicha ministeera Itoophiyaa kan yeroo ammaa Dr. Abiy Ahmaditu argama. Peejiin muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Ali namoota 3,352,000 oliin hordofamuudhaan peejiiwwan lammiilee Itoophiyaa jedhamanii kaawwaman keessaa tokkoffaa irratti argama. Maddi odeeffannoo keenyaa socialbreaks.com dha. Kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa, chaanaalii keenyaaf namoonni haaraa taatan subscribe gochaa, namoonni viidiyoo keenya jaalatan like, share nuuf godhaa isiniin jenna. Viidiyoo birootiin, oduu birootiin chaanaalii kana irratti hanga wal arginuuf nagadhaan naaf jiradha. Galatooma, bye bye.